maqaa moggaasa tolte haa caalu jennee waamne inni awwaachuu dinnaan waaqatti dhaamsa dhaamne akka gootu yaa waaqa hundaaf gaarii adaraa haqaaf dhugaa lubbuu Hacaaluu maarii lubbuun dhiiraa biliqa silas gaaf tokko duuti yaa waaq boolla Hacaaluu daadhii kan keetiin guuti du'as ta'ee jireenyi harka kee jirti maaluu amaanaadha yaa Rabbi warraaf ilmaan Hacaaluu abbaan dhugaadhaaf jecha ilmoo isaatiin adda ba'eera sichi dhufuuttiin qabu bakkan deebine ga'eera si malee omaan qabdu wabiin Hacaaluu hundeessaa ati soorii guddisiif yaa Rabbi kan kun dandeessa yaa nuhii jetti Hacaaluu dubbiidhumatu nyaaraan nuuf hin galle maleessa anin jiru maalan jira nun jetteetta kaleessa numatu xinqistaa baalaan hin beeku malee ciratti diinni maal akka taate atimteetta firatti sokkoof sorgoon jecha kee nuuf hin galle maleessa iccitii diina keenya nutti himteetta kaleessa egaa ummataan adda si baasuuf sirratti wal kaasanii moggoosi hiif immalleen maqaa si moggaasanii inni kaan Hacaaluu bitanneerra jedhee ganda keessatti labsaa inni kaan immoo Hacaaluun bitame jedhee amilee kan kee cabsa inni kaan makiinaa kennineef jedhee sobaan ummata hulaa inni kaan makiinaa akkam fudhata jedhee irriba malee bula warri kaan immoo gaafa shirtuun shira sitti xaxuuf asiif achi fakkaattu akka bifa gaararra sobaaf dhugaa adda baasanii waan beekaniif eenyuun akkati taate si hubatu nyaararra gama kanaa fuudhanii gama sanaan si baasuuf yaalu nama paartii si fakkeessanii dharaan dhugaa kee faalu ati garuu kan murnaa miti yookaan immoo kan dhaabaa ati kan kibbaas miti yookaan immoo kan kaabaa ati ummata Oromootiif fakkii ilmoo dhabaatii kan kutaaf gandaa miti ati mucaa sabaati godoo gaaddisa hundaa kallacha ummata bal'aa sanyii makaa hin qabne gosaan Oromoo callaa ati bar Hacaaluu sanyii waaqoo Hacaaluu sanyii taaddee waltajjii gubbaa baatee geerarsaan diina waaddee afaan dharaa cuqqaaltee dhugaa Rabbii labsitee mogolee diina Oromoo sirba keetiin cabsitee lubbuu tokkittii qabdu gumaacha gootee ati dhiiga kee dhangalaaftee nuuf kaffalteetta gatii yaa Hacaaluu hundeessaa simbo qabeessa ilmaa beekaa beekumsaan nu fure furmaata gaafa dhimma hutubaa humna haqaa gameessa gamii dhugaa jechi kee sammuuf dawaadha gochi kee qalbiif sugaa yaa soorata dhaloota harraaf boru yoo dubbatte dubbiin kee kan abdii namatti toru fuuldura diinaa dhaabbattee laagaa haqaatiin kurribtee jecha tokko dubbattee gocha dhibbaan mul'iftee keessaaf duubaan geerartee nu onnachiiftee miira yaa kormi dhalche ati dhuguma dhiira adda sirra dhaabbattee gaafa daggee mataa cabsitu sagalee sodaan qabneen yemmuu dhugaa labsitu haadha abbaa kee warra ilmoo kee of duuba qabdee jireenya nuuf labsitee ofiif jiruu kee dhabde Hacaaluu jechuun hayyuu waan dhufu raagee wanta darbe yaadatu gameessa ofiin boonee saba isaatiin dhaadatu goota akka Hacaaluu eessaa arganna yaa firaa sichi nuuf dhalatamoo duraan dhalatee jira akka gootanuu yaa saba dhiira akka Hacaaluu kan seenaan du'aa kaabtu kaayyoo irratti cichitee dhaloota gumaa baabtu korma abbaa fakkaatu kumaan dhalchinee gumaa ilma Oromoo yoo diinarraan galchine gamaaf gamana dhaabbannee kurree buusuun maal baasaa lafee cabeef dhiiga cobe wacuutu gumaa baasaa gumaan dhiigaa dhiigumaa beekadhaa yaa jarana kurree kurrisuu dhiifnee haa tokkumnu barana.